Yoo barbaadan makiinaa keessa waa kaayanii isaa wajjin qabne jedhanii makiinaa sanii fudhannee jedhu. Kun si barbaanna. No, akkasii miti. Fantimoota gurguddaa bira Yoo dheeraa. barbaade sitti barbaade irraa fuudha nama $700 yoo. An eessaa hin barbaada kaartii makiinaan qabu makiinaan xiyyaa miti maatu siin akka yoo naan jaanaa. Natti hin ergine manatti hin ergine san qofa beeku. Wallahi sitti hin ergin. Wallahi jettaa. Wallahi sitti hin ergin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtu, baga jiraattan jecha guyyaa har'aa namoonni piraankii isin gochuu deema. Eenyu gochuu deema jettan abdata irratti dalageen beeku, piraankii hedduu irratti hin dalagne, amma isarra dalaguuf abdatan eenyu jettan abbaa chaanaala King Orooti isarra dalaguu deema. Dhiyoo tana piraankii dhiyoo tan dalagne kan Roozaa Tube Muniiraa fa'aa irratti dalagee fi Kulanii fa'aa irratti dalagee Sumayyaa fa'aa irratti dalagee askaroonni yookaan poolisoota san isa fidee isinitti himee ture. Ganda takka dhalatanii wajjin waan guddatan ijoolleen jarri Araba askaroota san isatu naaf fideen inni wajjin dalagaa ture. Hiriyoottan isaatiillee ammas inni fidee piraankii ijoollee irra dalagee jechuudha. Amma piraankii nan jedhuun as poolisoota biyya kanaa sinnatti fidee piraankii wajjin dalagne, achi booda waliin dalagnee kaanee amma lakkoofsiisa gaafsan fudhatanii sitti ajajan maal jedhanii na dhufaniitiin na cinqanii, makiina sanarraa fudhatanii, mallaqallee mallaqa guddaa narraa fudhatanii, waan akkanaa dalasiiste maali maali jedhaniitiin mallaqa guddaa narraa fudhatanii situ natti ergeedha jedhee balaa itti buusa. Akkamitti waan akkanaa daleeda dhufee maatii keetii sii madhaa yookaan mallaqii irraan deebisiise yookaan immoo makiinaa kee illee na jalaa qabanii fudhatanii jiranii. Inni maal narra dalage, makiinaa na qabanii keetiin sanaan jedhanii, hattuu naan jedhanii, maal jedhanii na qabanii jedhee piraankii irra dalage. Anillee faallaa irra deebisee amma akka hin argine, makiinallee akka hin argine bakka bira dhaabe, sitta jamaatii ajaa fardiidha dafii kootti jedhee bilbileefi jira, dhufu jira, karaa jira naan jedhee, daddaffiin dhufuuf sanuu motoraan dhufaa jira naan jedheeti. Kanaaf ajaa fardii sitta jama jedheetiniin achi booda maaliifi inni ijoollee sannaa fidee wajjin viidiyoo hedduu dalagnee jirra. An isaaf homaan dalagne, kanaafuu waamee ka'eettiniin piraankii kana irratti dalagee viidiyoo kana isumaa kenna, isa gammachiisa jechuudha. Isa gammachiisuuf inni guyyaa sannaa wajjin xaaree jira, kaameeraa isa maraa ture makiina keessa dhukata. Kanaaf irra dalagee rifachiisee ka'ee piraankiin kan keetii itti himee piraankii kana isaaf kenna jechuudha. Hanga dhumaatti mee waan inni ta'uu fi waan inni jedhu waliin ilaalla, hanga dhumaa naa waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdataan dhufee as gahee jira. Balbala irra gahee jira. Jalaa baneetti dhufee as balaa itti buusa malee egaa. Aboo gudiina irra dalagdee haa? Gudiina irra dalagdee? Maal? Maal? Wanni si waameef? Qabbanaa jira obbo ganda keessan. Qabbana jira. Eh? Kenna manni akkasuma qabbanaa. Kan guddaa kana fudhee kan dhufe bara. Ati garuu. Maaltu maal ta'e? Nama akkanaati garuu ati. Nama akkanaa hin seenin. Maal? Yeroo waa hojii dalagnu yeroo si argullee maatii keetillee argan nama nagayaati, garuu nama akkanaas hin seenin. Maaltu maal ta'e? Jarattii dheengadda piraankii wajjin dalagaa turre. Eenyu? Askaroota poolisoota. Kan inni hanfide moo? Ee. Maal maal ta'e? Hiriyoota kan teeti ganda keessan wajjin guddattan wajjin barattanii. Kanaaf eega dalagnee deemne booda na bilbilaniitiin waa barbaanna jedhaniitiin na dhufanii wal arginuu wal arguu qabnaan jedhan. Eenyu? Jarri hoo? Isaan immoo? Ee, wal arguu qabnaa jedhaniiti. No. Makiinaa san deemee kenna as geenne dhufna naan jedhee askara tokko bira dhiisee tokko fuudhee deeme. Makiinaa fuudhee deemanii achumaan dhabamate, bakka kana jiraan agarree gamaa. Sun immoo maal jedha, makiinaa sun bira jirtiti, makiinaa san fudhachuuf $700 itti kenni naan jedhe kan bira jirutti. Maaliif? Tamaam jedheetiin kaardii harkaa qaba, $700 baasee itti kenne kalaas. Akkamitti kan taate? Itti kenne kan. Ajaa'ibaatiif itti kenni naan jedhe, amma sii deebisaati dhimma wayiitiif achi nama waan jedhe. Kunis 700 fudhatte deemeti. Makiinaa si finne, doolaara illee finne. Dhiifama nurraa ta'eeti. Mallaqa guddaa argatte jedhan YouTube irratti. Viidiyoon nu sii dalene, viidiyoo hedduu sii daleneeti. Sun mallaqa guddaa si argaati. Makiina yeroo muraasa biraa hedduu birrii sante immoo garuu hin argattu nan jedhe. Maaliif? Maaliif beekan ijoollee hattuu na Yoom fakkaata. sirraa fudhatan? Har'a ganama. Nara si bilbile, si bilbile, telefoonni kee cufaadha. Telefoonni kee cufaadha ani. Cufaadha. Dheengaddaatu cufaadha. Akkamitti sirraa fudhatan? Ati akkamitti itti kan taa'u? Annoo amnani kanas jar miskinummaan. Ati nambara kan kan ta'e? Gaafsa lakkoofsa narra fudhatanii. Sirraa fudhatan? Ee. Ijoollee daa ijoollee hattuu akkana ta'e. Ta ijoollee fidan. Hattummaa hattummatti hin beeku, ana isaan hattuu miti, isaan ganduma keenya irraa poolisa. Ta'ullee poolisa akka ta'e ni beeka. Akkamumatti kan isa osoo nan gaafanne. Maal jedhee si gaafadhan bara akkana hin kennine. Inni dhufanii waa arguu qabna jedhan. Wajjumaan osoo deemnu maal jennaan ajaa'ibsiisu sitta jiru naan jedhe, mee makiinaa kana kennas gahee dhufa asin eegaa naan jedhan. Birrii takka asii sarraa farra baankii irraa harkisaa naan jedhe. Ta'am jedhee itti kennee poolisii kaan na bira dhiisetini wajjin osoo haasofnu gara baankii deeme. Baankii deeme tureetiin na bilbile maali? Dhimma wayiitii fi ajaa cimtuu wayiitii fi akkana akkanaati makiinaa akka waan bakka kanaatti amma makiinaa sibiilaati namarraa fuudhiti. Kam kasira fudhate? Doolaar 300 nu wajjin jirti. Isaan sadeen wajjin. Lamaan makiinaa wajjin butanii tokko kan bira dhiisanii deeman. Dhimma wayiitii fi doolaar 700 itti kennuu qabaatte amma sii fidee dhufa makiinaa wajjin naan jedhe. Itti kenniiti suuqii si bira jirtu saniif haa kafaluu meeshaa wayii asii gannuu dhiisuu danda'an jedhe. Akka makiina illee asii deebisuuf. Taa'an jedhee 700 itti kenne. Suuqii kanatti waan amma achi kafale achi jara qabaniiti. Meeshaa wayii bira kaa'anii kennuu fiddan birrii sanii jecha birri illee makiina illee fidanii dhufanii naan jedhe. Tamam jedhee itti kennee achi dhaqee akkanuma dhaqee kafalee as deebi'u achumaan dhabe sanis. Xiqqoon turanii wajjin lulu. Maal naan jedhe dhiifama irraa ta'eeti viidiyoon YouTube irra isin gadhiistan mallaqa guddaa argattan doolaara Ameerikaa isin kafaltanii. Kun waan akkanaa hin ta'u. Dhaabbu dubbisi fixa maal gochuu danda'a? Itti ulfaatu bilbiltee. Laa an bilbileetti achi booda dhiifama nutti bilbilin jaallan lammata. Fiti haa itti bilbila. Dhiisti bilbilin isin wayyaa. Akkam maal itti bilbila san? Ammas yoo itti bilbiltan yeroo Itti dheeraa yaasa amma bakka isaan dalagan san dheeraa. Bakka dalagan ni beekamu. Kara achi dheena kaanaa beekaame isaan fandima isaanii fandima guddaan beekaa. Tamam mallaqa san fixanii mi? Makiinaa taatu akka gurguratan. Maallaqa si deebisan, makiinaa si deebisan, adaba si hidhaa ni nayna. Ragaa maal qabda sin jedhan gabriitti. Akkam ragaa maal qabda telefoona sitti hin dhayne isaan? Waajjira sun telefoona. Recording qabdu? Recording goone maal godha? Akkam recording? Maal callisee recording godhaa oolu? Abbaa wajjin haasoo wajjin recording godhaa oolu. Kara makiinaa isaanii si barbaadan. Amma dhiisa ana mala wanti itti bilbilsi jedhe mala irraa ittiin fudhu jira. Akkam irraa fuute? Mala ittiin irraa fudhu jira illee nama isaanii olii harka qaba nama isaan caalu. Dura fandima isaanii hojii dalagan gismii san keessa ichi dhaynee itti himna. Jarri kun hojii dalagan viidiyoo si agarsiisa. Waliinuu nyaatan yoo barbaade. Ni nyaatan. Amma an sanii miti kana aarse an jara akka irraa itti fuudhu ni fuudha. Yoo itti bilbiltan ni dheessan ni baqatan yookaan si deeman. An jara akka irraa itti fuudhu ni fuudha. Garuu ati waan akka situ narra erge. Eenyu erge? Sima narra erge. Ana erge? Maali? Dhaqaa irraa fuudha. Maali maali? Mallaqa qabaati YouTube irraa birrii bareeda argama naan jedhanii jedheera. Eenyu jeen? Isa jedhe. Eenyu akkas jeen? Anaa jeeni? Namni biraa eenyu jedhan si wajji saayibaa si wajji dhalatanii guddatanii si wajji barnoota baratanii fixanii. An maaliif akkas jeen? Maali harka akkas jeen? Maaliif beekan akkana naan jedhanii jedhe. Si galee? Namaatu jeen. Namni biraa eenyutti bare? Isin hagana nama haganaati sanuu qawwee hunda qabatanii kiraan qawwee tu geessu osoo kireeffame meeqa baasa? Isin akkana jettanii fiilmii ittiin dalaguuf qawwee kanneen kana hayyama yoo fudhatan fiilmii ittiin dalaguuf mallaqa guddaa nuu kafalamaati. Ati immoo YouTube irraa mallaqa guddaa argattee dhaniti. Kanaafuu dhiifama dhibba Isaan maaltu ga'e maal guddaa harkanii maal xiqqaa harkanii maal isaanii fudhatanii. Daree haqa seenaa nuu kenni 700 hin fudhannaa jedha. Amma nu kaasee dhayna achi dhayna. Fandima isaanii. Nu yaraa dheessan akkanatti miti achi bakka. Dheessan achi dhayna si baasan fandimni isaanii ni baasa fandimni guddaa isaanii ni baasa. Anamma kana aarsisanii miti. Ati maaliif na ergitee jira? Ijoollee maaliif na ergitee? Maaliif si ergisa maaliif sirra qaba yoo maaliif si ergisa? Osoo ati birrii argata akkana akkana YouTube irraa akkana argata viidiyoon isin dalagde wajjin hagana dalagaati maali maali jettee na erguu baatteti. Maaliif si Jarri waan akkanaa natti siin ni jedhan. An silaa waan akkanaa barbaade sittuun fidu isaan silaa waan akkanaa barbaade. An dura nama akkanaa si seenan nama akkanaatu si seenan. Akka maaliif maal taasisa? Natti ergite dheeti waan akkanaatu ni jedhe. Amma nu kaas waan kasiif deebifna. Akka goota dheesse waan ittiin nyaatan. Dhimma isaanii bakka isaan dalagan dhayinaan yaas. Amma gadi anaa jira fandima isaanii. Itti yoo dhoofte dheessan na jalaa baqatan. Ammalee jara ittiin qabu jiraati. Jara akka baqate. An amma duraan dursee sima gaafachuuf maaliif waan akkana irra dalagee takka. An maaliif hin dalaga maaliif irraa harka yoo dalage? Araba bara araba wajjin waan kana Maaliif yoo achi deemtanii adda godhatan? Araba wajjin waan Wajjin dhalatanii wajji guddatanii mi? Wajji baratanii amala akka jiran qabda maali? Maali wajji guddatanii adu gandumatti wal bayna malee wajjin deemnu wajjin waluma bayna malee. Harreen harree wajjin gangalatte fakkaatti jedhan. Namnis akkuma nama wajjin dhalatee guddateen wal fakkaata jedhan. Akkasii yaadde ati amma isaan. Mammaaksa jala bade harree maali yoo maal taate maal fakkaatti jedhani. Ani garuu maaliif waan akkanaa dalagee abdataan amma? Ani amma jaran deemu. Yoo natti himuu didde ani abbaa keetii hima naa gaafadhaa. Abbaa kee maaliif himta? Maatii keetti dhaqee hima. Maali ani waan irra gartee ati? Naan jedhan jedhan. Abdataatu akkanaa. Amma YouTube irraa mallaqa guddaa eessaa argataa eenyutti hima? Maaliif? Isaan nu beekan ka akka namni yoo YouTube dalage harkatan. Ka isaanii ka biyya Arabaa ka Yamanii namni asii waan ilaalu mallaqa guddaa argatan. Keenna immoo mallaqa guddaa argatan namni ilaalu Awurooppaa. Isaan warra baadiyyaati bara warra baadiyyaati namni waan akkanaa dalagee makiinaa qabaannaan kalas YouTube marraa maallaqa argata jedhan isaan. Ati abdataatu fuudhee jettee sammuu tee keessatti yaaddee. Fuudhee miti. Fuudheen kamaal Enna sitti ergee. abdataatu itti ergee. Inumaa jarri. Ergeen maal jechuudha? Inumaa $700 an harkaa qabu jedhe. Hagam harkaa qabda $700 qofa harkaa qaba jennaani sanarraa fudhatan. Kaardii keessa amma saniif guyyaatti hagas baasuu danda'an jennaani. Utuu san boolisitti maal itti yaamne as boolisa ganda gandi jiru. Jarruu poolisiidha maal sun amanii jara qaba. Itti yaamte hattuudha jettaan kaa. Hin beekan bitaaqaa qaban. Bitaaqaa qaban Hattuu akka hin taane bitaaqaa qabani. Meeshaa waraanaa isaanii lakkoofsa qaba. Hayyama qaban. Hattummaaf deeman hattummaa isaan nun hidhan. Hin amanan kijibaadha Yoo kubaala mootummaa ta'an mootummaa nun hiiti isaan. Namuu jara namanu. Akkamitti na amana Yoo ani itti ani namanu jarri bitaaqaa qabani mootummaa. Haa amma nu kaasee achi deemame ni barbaada. Dhaqnee maal godha? Ganaa barbaada. Maaltu maal fayyadama as taa'u amma? Tama daa ani si gaafachuuf dura atummaan naa himedha wannan. Maali si hima an maali qubaan qabu wallahi qubaan qabu an waan dubbii irraa himtu kana. An amma akka jararra akka ittiin fuudhu nan beeka. Karaa jararra ittiin fuudhu nan beeka. Garuu ati waan akkana maal si godhe? Maaliif isin Ati yoo waan barbaade na gaafattu an sii kenna. Maal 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 maalirraa harka dhaana arabaa hawaa harka Yoo kana na qodachuuf kan kalas. Maal naan xiqqoo dadhaan? Si barbaachisa. Waan akkasitti fi. Amma nu kaasi bira dhayna isaan fandima isaanii barbaanna. Maal jararra goona boya. Fandima isaanii barbaanna fi telefoona kee ittiin dhawa. Kiisin bilbilii Bitti jalatti. kaa telefoona kee ittiin dhawa. Dhaabadhu ittiin bilbilii jalatti lakkoofsa. Fandimni isaanii gaarii. Laa akkasii. Yoo itti himne ni baas jechi jalaa baas. Jarri tokkuma wanni mudiirri jarallee taate wanni jarallee tokkuma jarri. Kaa irraa achi sossa'e amma maal mana teessee maal gootame? Ati garuu maal hin argine? Maaliif si erga Sa'iid ila ammaa hin amantu ati? Akka ati narratti hin argine maal hin beeku? Mee si ergee maal harkadhame isaanirra araba Maal araba beekan, jedhu kun saayaba araba kan, bara. isin wali saayaba. Arra yoo hojii dalayde boru atuma si miidhan malee isaanuma. Isin wali saayaba mala irraa iyyuu fudhachuu danda'u jaakkeetti haaraa bitte kan. Jaakata haarii duriin qaba jaakata kana Sa'iid maal taasisa? Yoo ittiin hojjettee jiraatte maal hin beeku? Sa'iid duraa is haa makiinaa keetti reede amma. Amma makiinaan achi jirti. Tamaam. Yoo barbaadan makiinaa keessa waa kaayanii isaa wajjin qabne jedhanii makiinaa sanii fudhannee jedhu. Fandima guddaa buuneeti. Guddaa guddaa sana Eessatti agarsiisu. qaban mee eessatti qaban bakka Na waamanii hin dhaqne ganduma Eessatti mee? Ganduma keessa. Bakka ganda sanis makiinaa sana fuudhan kaameraan hin jiru. Hin jiru Kaamera kaamera. ganda. Ganda kaamera jiru miti ganda wanni sani ganda gobba gubbaa yeroo barbaadu karaa mana keessanii yaanitiin garaa mana isaanii yeroo deemnu sana. Ganda keenya dhuftee. Ganda keessa dhufee. Tulfaanatti bilbiltu gusan. Akkanumatti kan ta'a. Ati walgeerra maal irra jennaani telefoona cufatte na fakkaate walgeerra jirtaa akka natti himteeti. Itti kan sila hangaan an dhufuu hanga maal makiinarraa maal feetanii maalirraa barbaaddanii mucaa kana. Bar siistama salphaa nama. Ugguu maallaqa si gaafates maal irratti hin dhawin. Haya makiinaa fudhateemi. Mallaqa bara akka dirqiin nan gaafanne jira. Tamam makiinaa fudhateemi. Malaan na harkaa baasan. Makiinaa asuman na eegaa wajjin waa asii fuudhee dhufaate akkas hin agarre nu jedheetini gafu gadi kute. Mallaqas taatu eegaa achi gabiluleetini meeshaan fuudhuu deeme san mallaqa agas yoo achitti kennitan malee hin kennu naan jedheeti makiina fi birrilee amma sii fidee dhufaati itti naa kennuu harka qabatte. Tamam Okay, itti kennu. hattummaa deeman ati hin beekne. Jarri akka annaaf deemte eega jarri na biraa deemte beekan. No, gusan agguu maallaqa si gaafatan hin beekne akka hattummaa deeman isaan. Mallaqa waa akkatti as kennaan jedhanii waa fuudhee dhufe jedhanii. Ati $700 kan ta'a. $200 yoo ta'e illee 700 akkamitti kan taate? Anna beekta nama akkuma ofii isaanii amanaa namaan. Askara Dhimma yemanii akkanaatiif naan jennaan waan $700 caalu makiina itti kenneeti. Kana dhogga dhiyoo makiinaa sun achiin qabatee hafee hafee 700 itti kenne. Amma nu kaasii ni barbaanna. No akkasii miti. Fandimoota gurguddaa bira Yoo dheeraa. barbaade sitti barbaade irraa fuudhaa nama $700 yoo. An eessaa hin barbaanna kaardii makiinaan qabu makiinaan xiyyaa miti maal maatu siin akka yoo naan jaanaa. Anaan yoo Ati achi. kaardii makiinaa ni qabda amma makiinaan xiyya jetteeti haasa'uu dandeessa. Nuti isaan qabnee Yoo makiinaa keessa waa kaayaniitiin isa akkana wayyaa achiin naqanii. nun qaban. Homaa sodaatin. Kamitti hin qabne hin beekamne. Ni baafna isaan dachii jalaa baafna. Waan akkana badallee qabu. Ittiin bilbila. Ittiin bilchee maal goota miti Ittiin bilbilaa fi kaayoo qabni isaanii banaa ta'e amma yoo isaan fira Ati duratti hin ergine manatti hin ergine qof beeku. Wallahi sittin ergin. Wallahi jettaa. Wallahi sittin ergin. Maaliif egaa wallahi jette itti bilbili gaafadhu ta'u. Maaliif waan akkanaa Maaliif si ergaan? Maaliif waan akkanaa badallee hin jedhin? Maaliif si erga? Nama akkanaa si seena garuu dhugaa. Sa'id wallahi waan akkanaa shakkii tana mataa keessa baasi. Wallahi hin Atis barbaadu. arabaa hojii dalageetiin waan akkana sirra yaada. Baasure. Ab ittiin bilbila amma yoo itti bilbiluu baate. Bilbili. Alawi. Kan furdaa sanii sira fuudheemi? Eeyo. Kalas cufi cufi cufi. Kaameeraa jiran piraanki sirra dalagu jira. Cufi cufi irratti bilbili. Cufi cufi kalas cufi. Oh, Sa'id duraa. Kalas cufi cufi. Kalas hin aariin piraanki sirra dalagu jira. Piraanki akkanaa moo? Akkamitti ture prank An dhugumaan seeyoo. Namni prank godhamu prank akkanaa maaliif jedha qoy akkamitti ture prank kee jiru. An dhugumaan seeyoo boolisni akkanaa natti an isaan itti nyaanne akka waan akkanaa dalagaa. Aslan osoo dhugaa yoo taate anis ittuun kenni jettu makiinaa osoo ittuyyuu kenne jaruu bakka jar deemu feetu ufuma fuudhee geessa malee harka itti kennu. $700 fi makiinaa itti kennuun sayidni maraate jedheetiin ichi booda na shakkitaa akkaan erge. Maal bin ergaan? Eewwa akkasiiti prankiin har'aa kana fakkaata. Aarte? Hedduu Ni rifatte moo ni aarte? Ijoolleen saahiboota keetii akkana godha yoo jedhan maal jettaa? Kanaa wal sin barsiisee Ganaa waa meeqa hojii hojii fiin fidee bara. Eewwa waa meeqa hojii Waan akkanaatiin finfinne hojii fiin fidee hojii dalagaa waan akkanaatiin isin barsiise malee maal akka si gaafatuu fi makiinaa fi waan akkanaa maaltu isaan hin gahe. Kalaas hin aariin amma prankii taatee jirta. Wanni si ari'aa dafii tatatama sitti tajama jedhee si bilbilee si waamellee. An dhiyoo tana viidiyoo hedduu dalagadhee wajjin dalagni ati kaameraan irraa maraa turte. Kanaaf ati homaa waan hin dalagitiniif kana siif dalaguuf si waame prankii kunillee keeti kalaas waan aarte. Prankiin aartee maal? Prankii kunis keeti Adii. kalaas keeti kunillee. Yoo isinitti tole like subscribe godhaa fi chaanaala King Oromoo. Prankii kana keessa naannistee ammas prankii irratti dalaguu ni danda'a. Maal sirra dalagalaa keeti kun. Akkamitti ta'e? Amma ammaa simatti maa jira kaameraa harkaa qaba Adiis prankii biraa yoo kaameraa biraa yoo dhoksine. Dhalaa keeti keeti sodaatin kalas. Keetii shakkini Adii. akkasi King Oro subscribe godhaa like godhaa fi yoo isinitti tole koomentii jalatti barreessaa fi bira dhaabbadhaa isinin jennaa chaanaalli keenya prankiin keenya kanarraa kana fakkaata. King Oro waa jedhin kaati ummatan. Daawwattootaa fi kabajamtoota wantoota akkuma agartan Sa'iid prankii kana irratti hojjete. Irraan nyaanni akka waan akkana irra hojjetu. Boolisa Yemeniiti anis waan shakke waan akkanaa yoo dalagan sa'aadii haa ta'uu fi yoo viidiyoon isinitti tole like godhaa subscribe godhaa. Subscribe godhaa fi Waan hin jiruudha. waan jettu Wallahi. Waan jedhu kalaas koomentii jalatti si barreessan waan jettu. Gatama. Prankiin kan irra fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.